Kabajamaan mata romo. Hei nargat tekun akak osati nargan. Enyum tu akak kenati si finkenin. Absofte target. Kumakiti le tuareg de target. Amma se enyum tu si fintiksine. Arsati kafalte kumakiti le tuareg de tu. Njifano ke tiksajert. Ummatota sabab sabla moto bolo ta kefana tikfachajert. Arsan kun badarina milkesuf arsan kun gadado awaluf arsan kun dubatafuma chapsuf arsan kun Ethiopia badat tokuman keset mirkanan obbolumma lafaqabat Ethiopia enyumma sabab sabla bota hundi keset chalekis lafat gadidabuf Ethiopia hara dugomsuf Ethiopia dunyarat fedi fi faydashi kabachi sudan desu lafakauf isa kanaf arsa barbachi sunda kafalle kallati maran harka wal kabachudan tokuma kenye gudan fedi fi fayda kenye milkesu daf jabanne barato jennu kanafu man kenye qormatile jeranyotun abdi kutatin obsan ikidan gal masaisa guddawul fundura kai otu jesarra lipsin arsa barbachisu kafale fayda barbachisu milkesu daf jabate jechu dendo trejrat umman oromo haqa enyuma yum barbad haqa saqofa barbad ummato ta kanfana nagada an tokumma dan jirachu barbad haqa sagaro katibu am barbad kanafu haqa kemo lafaqab sifachuf Calmat itu kumma kaya kebudu. Calmat garagaru majuru ipisudan. Rakosan rakaat dadah tijurun otunjil befatin. Jepan noj calmat i farkol kabannya akatumsin akodjen adraja cumbarbad. Itu apian serakam merage sekarang rahum ni dua tidak ipisudan daunjur. Kalatifi mulata gudda kabajamu macam istirahkan. Loretan agad dunia Dr. Abi Yahmadin kaman. Abanne mulato ta kana milkesa yodem Ethiopia bilisumman kesa timirkanay Ethiopia badalini kesa timirkanay hiyumman senatite Ethiopia hakti olkae kesa timulato Ethiopia gafa Afrika ratte adunya ratte fayda shikit ankabachi sudandes ugom sudandey kanafu kallati wan gurgudda sana rawtum makin harkol qabanne calmat akafundrat dem akagon adraja chumbarbad sabbonuma noromuma akumarade devine dubban wansadin calakisu trajrat to kofa finidra barnota technology isha kana ratu wagotan sadanderb arfanderb ojir rajije da mojeta major kana cimsine tufuqam mannem barnota bura boru barad uf tumuru qamna gutuman gutut tumure ijolle keny manen barno ta buru buru rat ifa buru rat manen bulti adda ke set barsi sudan ijolle keny adunya rat biye keny ke set durgoma ta ugom suqab inni lamafa umman keny dinagde dan durgoma ka ta ugochu qab isa kana fo gotten darbe ujijel qam calmat jabesine tifunu rajrat qunnam bulaf badiya keny gidgole se godachu dan Hurshabula kejanya gitu galai segoda cutan. Calmat fundra tidak menurut rajrat. Hirain kun, humna dinagdiya tin horan nutau dan daut rajrat. Karena apa sih karena umman nih kejanya kani gujau jatuh, kanu jatuh usacu, kan usah di sana animo dia bisa invest gue cutan. Calmat kabe nyora cut afta tafa cut dan daut rajrat. Ini sadafa sir najaru, sir arsamale, sir nik ali, an abba cutan alat, sir ni Toftaf malan hujjat curan alat sirni ugo munjur sirni buabaid an alam ugo munjur sirni ambayona waggotan ibba olif falla kenya jaramir sirni ambayu jaru barban fayda umata kenya tif insa nurrati jarami digu barbad digu daf isu manurrati jarami hubachu barbad isa uban nesana mokit an digu kan digne sana kitan bakabusu kan bakabusne sana mot kitan tasgabesine akasirno mugochu gafat
Kanaaf hojiin kun waggaa lama, waggaa sadii, waggaa shan, waggaa kudhan itti kan xumuramu miti. Hojii obsa fixachiisaa nu gaafata sirna ijaaruun. Kanaafuu sirna ijaaruu irratti ummanni keenya harka wal qabatee karaa amma jalqabe kanaan jabeessee hojjechuu danda'u tura jiraata. Kana yoo goone dhaloonni har'aa kun aarsaa dhalootota darbanii dhaloonni darbe aarsaa kumaaf kitilatti kaffalee waan har'aan nu harkaan ga'e kana tiksuu dandeenya. Tiksuu qofa oduun ta'an immoo aarsaa barbaachisu kaffallee dhaloonni dhufu waan irraa fayyadamu dhaloonni dhufu bakka inni ga'uu qabuun ga'uu dandeenya. Kanaafuu kanaaf harka wal qabannee ija keenya utuu libsin halkani guyyaa akka tattaafan dhimmoota sadan kana milkeessuu dhaan alatti filannoo waan hin qabneef waraannoo jiraate gogiinsi yoo jiraate rakkoon fi'oo jiraate waan sadan kana milkeessuu irraa ummanni Oromoo ija isaa buqqisuu hin qabu. Waan sadan kana milkeessaa adada deemu waan sadan kana yoo milkeessaa deemu hiree ummata keenyaa guutuu gochaa deemu. Ummata keenya abbaa injifannoo guutuu gochaa deemu. Waan sadan kana yoo milkeessin dhaloonni dhufu hin boqotu. Dhaloonni taananii dhufan kan rakkoo dhalootonni darbanii fi nuyi keessa darbaa jirru kanarraa olitti ce'anii boqonnaa fi bilisummaadhaan dhaloota jiraatu gochuu dandeenya. Kanaafuu dhimmoota sadan kana jabaannee milkeessuu irratti akka hojjennu adaraa jechuun barbaada. Kan yeroo goonu rakkoolee dhufaniin dhaabbachuu hin qabdu. Rakkoon fe'oo jiraate aarsaa kaffalaa dhimmoota sadan kana milkeessuu qabdu. Dhimmoota sadan kana irratti xiyyeeffachuu qabdu. Kana gochuudhaan hiree keenya caalmatti akka fayyadamnu adaraa isiniin jechuun barbaada. Waanti ummanni Oromoo facaase yeroo hunda biqila. Waggaa soddomaan har'aa mootummaa naannoo Oromiyaa gaafa hundeeffamu mootummaa naannoo Oromiyaa teessoo irra taa'u hin qabu ture. Bajeta ittiin hojjetu hin qabu ture mootummaa naannoo Oromiyaa. Pirezidaantiin duraa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Hasan Ali konkolaataa ittiin deeman hin qaban turan. Mootummaa naannoo Oromiyaa har'a mootummaa guddaadha. Mootummaa biiliyoona 158 sochoosu. Mootummaa aanaa 334 olii qabu. Mootummaa magaalota hedduu qabu. Mootummaa dinagdee Itoophiyaa qonnarratti 77 sochoosu. Mootummaa dhugaatu utubaa Itoophiyaa ta'uusaa mootummaa agarsiisedha. Kanaaf wanti ummanni keenya facaasu hin biqila. Biqiluu qofa miti. Firee godhatu. Hin baay'atu. Iddoo olaanaa gaha. Kanaaf fakkeenyi mootummaa naannoo Oromiyaati. Kanaaf fakkeenyi biiftuu Oromiyaati. Kanaaf fakkeenyi wantoota Oromiyaa keessatti jalqabaman. Kun immoo kan ta'uuf dhugaa waan qabnuuf. Dhugaarratti waan jalqabnuuf. Dhugaarra dhaabbannee waan hojjennuuf. Dhugaadhaan fuulduratti waan deemnuuf. Kanaaf mootummaa naannoo Oromiyaas waggaa 35 isinis waggaa 35 keessan bara 2015 guutuu haala adda addaatiin sagantaa adda addaatiin akka kabajnu san keessatti immoo misoomota keenya hojiilee galmoota gurguddaa qaban caalmatti akka milkeessinu adaraa jechuun barbaada. Qaamoleen baay'een waan Oromiyaa jedhamu kan waan akkana jedhamu kan hin bada jedhanii hawaa turaniiru. Amma garuu tulluu saannatee ta'ee jira. Tulluu saannatee itti hirkatu malee umaan godhan. Ittoo bu'an ofiif caban. Kanaafuu hirkoo keessanii warri jibbitanis warri jaalatanis tulluu kanatti hirkadhaa isiniin jenna jechaadha. Kanaaf aadaaf duudhaan keenya caalmatti calaqqisuu qaba. Misoomni hojjennu barnootaaf teknoolojiin nuyi cimsinu sirni nuyi cimsinu aadaaf duudhaa Oromoo giddu galeessa godhachuu qaba. Isa keessatti immoo aartiin gahee eenyumaanuu bakka hin bu'amne qaba. Aartiin Oromoo Oromoo tokkoomsuu irratti Oromoo sadarkaa kanaan ga'uu irratti Oromoo abbaa injifannoo gochuu irratti
Oromummaan Itoophiyaa ta'e akka calaqqisu gochuu keessatti geenyumaa nuun bakka hin bu'amne taphatamee jira. Bara dukkana san Alii Birraanfaan, Qamarii Suuffaa, Sayyoo Daandanaanfaan, Saaliyaa Saamiiffaan hundumtuu artistoonni keenya waan seena qabeessa ta'e hojjetanii jiru. Bara kanammoo galaanni dhufee jira, kumaakitilli biqilee jira. Kumaakitila kan karaa qabsiisaa injifannoo caalmatti ceesaa deemuun dura jiraataa. Isaaf immoo dirreen keenya biiftuu Oromiyaati. Irra deddeebi'e warra biiftuu Oromiyaa bagattiisiin ga'e baga kanarraan geessa jechuun barbaada. Xumurarratti bara 2015 bara milkiiti, bara waa hundatti milkeessinu, bara rakkoolee jiran hedduu isaanii hiiknee injifannoo caalmatti baratti itti ceenudha. Barri 2015 bara Itoophiyaaf maqaa haraatti turre. Seenaa darban keessatti maqaa haraa hedduu Itoophiyaa turree jira. Akaakilee fi abaabileen keenya miidhaa meeqa keessatti maqaa Itoophiyaa maqaa haraa turaniiru. Muummichi ministeeraa keenya looreeta nagaa addunyaa ta'uudhaan maqaa haraa Itoophiyaa turaniiru. Jijjiiramni kun maqaa hedduu Itoophiyaa turre. Bara kanammoo maqaa haraa Itoophiyaan qamadii alatti ergite jedhu itturra. Nuyi warra maqaa Itoophiyaa haaraa itti dabalaa deemu malee warra Itoophiyaa gad hir'isaa deemu miti. Warri baay'een gaafa nuyi Itoophiyaa jennu hin dhukkubsatu. Sirriitti dhukkubsatee keessaa yaaba'u malee nuyi Itoophiyaa jechuu keenya hin dhiifnu. Sababni isaa Itoophiyaawummaan Oromummaadhaan ala yaadamu hin jiru. Jiraates hin beeku. Kanaaf caalmatti Itoophiyaawummaatti maqaa haaraa bara horaatti deemnu ta'a. Isa sana immoo qamadii alatti erguudhaan jalqabna. Avukaadoo jalqabne irra. Kana gochuudhaan Itoophiyaa caalmatti baratti ceesisnu ta'a. Bara milkii, bara qufaa, bara badhaayinaa, bara gabbinaa isiniif haa ta'u isiniin jechuun barbaada. Uummata naannoo keenyaan galatoomaa, ulfaadhaa, isiniin jaaladhaa, fayyaan haa ta'u.